Bismillah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Daawwattoota keenya, jaalattoota, jaalamtoota keenya, hordoftoota keenya, kabajamtoota keenya, har'a gaa dhaamsa ajaa'ibaa tokkoon isinii qaba. Dhaamsa gaa namni hundinuu dhaga'uu qabu. Mee gaa amma nama afurii jira, nam sagal taatan, mee nama 14 taatan, amma nama 19 taatan, heddummeessa, heddummeessa nama. Dhaamsa kana gaa bakka takkaan isinii hima, bakka takkaan isinii gad facaasa malee akkanumatti gaa hoo dhaamsa guddaa kana bilaashitti maal taatan gaa? Dhaamsa guddaa kana bakkuma takkaan isinii hima. Gammachuu ajaa'ibaa takkaan harkaa isinii qaba. Waan gaa surprise ajaa'ibaati. Itti daa nama heddummeesse, heddummeesse, at least nama 100n gaha. Hogguu sanii isinii hima duwwaa. Waan ajaa'ibaa, waan isin takkaa dhageessanii hin beekne duwwaa. Takkaa nam tokko isin hin beeku waan san duwwaa. Waan ajaa'ibaa, waan isin fayyadu gartee. Dhugumatti waan hedduu bu'aa isinii qabu duwwaa. Daddafaa seenaa, daddafaa, mee ol seenaa, ol seenaa jeen, ol seenaa jeen. Waan ajaa'ibaati. Umrii dheeradhu, barakallahu fiik. Ol seenaa, ol seenaa, ol seenaa. Assalaamu alaikum, waalaikum salaam warra ol seentanis. Mee ol seenaa, ol seenaa, ol heddummaadha, ol heddummaadha, inshallah. Dhaamsa ajaa'ibaatiin isinii qaba. Dhaamsa ajaa'ibaa takkaa jireenya keessan keessanitti hin dhageenye dhaamsa akkanaa. Seenaa, seenaa, seenaa. Na uffalchiisaa, na uffalchiisaa, seenaa, seenaa, ol dhiyaadhaa, ol dhiyaadhaa. Nama 48 taatan gaa, nama 48 kabiraa fidaa gad. Bakka takkaan isinii hima, at least nama 100 ta'a. Nama 55 taatan, amma 58 geessan. Bakka takkaa gisee ol seentan dhaamsa ajaa'ibaa tokkoon isin hima. Takkaa jireenya kee keessatti dhaamsa akkanaa dhageenyati. Dhaamsi kun dhaamsa qaaliidha. Dhaamsa bilaashitti kan namuu miti ammas. Obboleessoo, maal taate? Ol seenaa, ol seenaa, ol seenaa, ol seenaa, ol seenaa. Seenne jette. Allaama allummaa lafaa seenaa. Allummaa lafaa seenaa. Leencoo Abdul Jaliil oolumaa seeneerra. Abdii Adam. Seenaa, seenaa, 68 taatanii jirtan. Ayi. Hir'isaan deeminaa gaa, ol seenaa, ol seenaa, dhaamsa ajaa'ibaatiin harkaa isinii qaba. Guyyaa hunda gaa gartee hadiisa dhadheeraa fi gartee ayata dhadheeraa isinitti hin qaraanu, gaaf gari gari ayatuma gabaabaa fi hadiisuma gabaabaa tokko tokko isinitti hima gartee. Mee ol seenaa, ol seenaa, ol seenaa. Nama 78 taatan, mee ol seenaan jeeba obboleessoo. Mee ol naqaa, ol naqaa, friendii keessan hunda, saayiboottan keessan hunda. Gaaf tokko beektaa, friendii jennaan manguddooleen gargarii, ijoolleen gargarii gaa gizee waliin taphattu "This is my friend" jaaniin beektaa akkoodhaan. Jennaan maal jaaniin beektaa? Fira hindii moo jaaniin gartee, fira hindii. Friendii gaa isaan takkaa dhageenii beekanii fira hindii waan taasisa jaaniin gartee. Friendii keessan hunda yamaa, friendii osoo hin taane fira keessan hunda yamaa, inshallah. Lammii keessan hunda afeera, inshallah. Dhaamsa ajaa'ibaatiin isinii qaba. Na ulfees min maal jettaniin gaaboo obboleeyyan kiyya, maal jaan, na keessummeessaa ammaas, maal jaan, amma 95 taatan, nama 100 ta'uudhaaf nama lama hafe. Hoggusan nama 100 keenyaan khalaas isiniif hima, khalaas amma nama 102 taatan, nama 100 jennee gudura. Dhaamsi gabaabatti isinii qabu warra hunda keessaniifuu, obboleen islaamaa, wallahi rabbiin isin jaalata duwwaa. Dhaamsi kiyya kanuma. Rabbiin akka isin jaalatu beekaa duwwaa. Rabbiin maaliif na jaalata yoo jette, ammaan tana daqiiqaa tana keessatti mee astaghfirullah jedhe afaanumaan. Mee astaghfirullah jedhe barreessa asirratti. Yaa Rabbi, dhiifama naa godhii, dilii tiyya dhiisee, yaa Rabbi naa araaram jedhe, wallahi Rabbi si jaalata duba. Dhaamsi kiyya kanuma duba, dhaamsa biraa guddaa kana caalu hin jiru duba. Wallahi Rabbi si jaalata, obboleettii tiyya. Wallahi Rabbi si jaalata, obboleessa kiyya duba. Maaliif anaa miti kajee, Rabbii jee subhaanahu wa ta'aala. Maal jee Rabbiin? إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. الله أكبر. سورة بقرة كيستي ربين إسان وانقم ربي ديبي والله ننجال الدجي ور ربين أماس ديل الراقل قل لا يقم خي ديبي أرار من الربر بادي والله ننجال الدجي ربين سبحانه وتعالى إسان وان. Hamtuu fi waan Rabbiin hin jaalanne keessaa fi gubbaa fi alaa fi keessaa hundaanuu qulqullaawe. Warra dirii feete qabaadhu ammaan tana yaa obboleettii tiyya. Yoo takkaan salaatiin kee salaati. Yoo takkaan soomanii arra soomani duba. Wallaahi Rabbi si jaalata duba. Dhugumaan sin jee wallaahi. Rabbiitu dhaamsa kana si dhaame duba anaa miti. Suuraa Baqraa baniiti ilaale. Wallaahi Rabbi si jaalata duba. Rabbi si jaalannaan hiree tana sii kanne duba. Silaa Rabbiin si jaalachuu baate qaata si fudhate osoo ati toobaa hin gaafatin. Osoo ati araarama hin gaafatin qaata silaa Rabbi si fudhate duba. Wallaahi Rabbi si jaalannaan umrii si dheeresse duba. Rabbi si jaalannaan umrii itti si dabale akii namaati kalee yoo badii daleeyde. Kalee yoo gartee waan Rabbiin hin jaalanne irra buute. Gabrichi kiyya kun gabrittiin tiyyatuun arraan tana gama Rabbii deebitee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nin araaramaaf jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kajeellaa sirraa qaba duba. Yaa obboleessa kiyya, yaa obboleettii tiyya duba. Dhaamsa Rabbii dhageessee Rabbiin akkasi jaalatu duba. Gama Rabbii deebii duba. Dhiisi intala namaa ta dubbisu jirtu san. Yoo halaal siif hin taane dhiisi. Yoo haraam yoo halaal siif hin ta'in dhiisi. Yoo halaal sii ta'e itti fuuf. Yoo haraam ta'e immoo irraa dhaabbadhu duba. Sakandii san keessa Rabbiin ruuhii sirraa fuudhuu danda'a duba. Rabbii si jaalata wallah. Rabbii si jaalannaan hiree tana ta hafuura itti baafattu sii kanne duba. Meeqaan tamtu hiree ati hin qabne tana yaa Rabbi mee sakandii tana na jiraachisi. Sakandiin amma sitti dubbachuu jiru tana nama ruuhiin irraa fuudhamtu jiru jira duba. Sakandii ammaa tana keessatti. Wallahi wallah. Nama amma osoo dubbachuu jirru addunyaa tana keessa nama ruuhiin irraa fuudhamu jirtu jira duba. Nama akkasumatti addunyaa tana irra dhufaa jiru jira duba. Nama hospitaala irra hin dhageenye, hin dubbanne, waa takka sossoo hin dandeenye siree hospitaala gubbaa jiru jira duba. Hiree tana Rabbii sii kanne. Tun hundinuu jaalala Rabbiiti. Gabrittiin tiyya tun, gabrichi kiyya kun ta hijaaba hin uffanne hijaaba uffattee gama kiyya deebiti jeeti. Ka salaatan salaanne salaatee gama kiyya deebi'e jeeti duba. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dilii hunda isiniif hin araarama jee. Yoo ati gartee shirkii lakkiste, yoo ati badii san dhiistee irraa deebite, harka kee yaa Rabbi hunnoo ifitti si kannee, yaa Rabbi na qabadhu, ani gabricha keeti, duraanis suma biraa hin dhufe, suma biratti hin deebuu deema, ammallee sittiif kanneetiin jira, yaa Rabbi karaa kanarraa nammeessin jeeti Rabbi ittiif kanne. Wallaahi Rabbi si jaalata duuba. Wallaahi Rabbi si jaalata duuba. Inna Allaha yuhibbu tawwaabiin. Aboo anaa miti ka jeebar Rabbi jeebar. Rabbiin isinin jaaladhaa jechuu jira obboleeyyan kiyya duuba. Rabbiin nama araarama Rabbi barbaade. Rabbiin nama karaa kiyya deebi'e jaa. Nama kaleessa badii dalagu. Ka arraan tana bar godaansa jechuun maal jechuudha jee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Namni tokko imala gizee biyya takka irraa biyya deemuu miti bar godaansa jechuun. Godaansi dhugaa diliirraa gama gaariitti godaanuudha duuba. Hamtuu keessa jirtu san nama hamachaa turte san irraa godaani. Badii kaleessa daleessu san irraa godaani wallaahi Rabbi si jaalata. Mee seenaa takkaan isin hima. Intalti takka zinaa dalaguu turte akka malee. Maallaqa fudhatteeti laal badii lama daleeti. Tokko zinaa daleeti. Lammata maallaqa irratti fudhatti intalti takka duuba. Bani Israa'il irraa odeesse ummata intala intalti tun warra Bani Israa'il irraa taate jaa Rasuulli alayhi salaatu oduu warra Bani Israa'il keessatti intalti tuni intala gartee dhiira ganda isii keessa jiru waliin namni tokkolleen osoo maallaqa hin kafaliniif takka ka waliin zinaa godhee hin jiru jaa duba Rasuulli alayhi salaatu wasalaam. Dhiirti gandaa hundinuu maallaqa kan ta'eef waliin zinaa gooti jaa warri gartee Rabbiin rahmata isaanii godhe malee. Kana duba gaaf tokko intalti tuni osoo karaa deemu jirtu dhoobatteeti eeyila takka goda gartee bishaan keessaa namni naqatu achi keessa gartee dhoobattee bishaan naqachuu gabbuute jee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Hogguu kana hogguu bishaan isin naqattee dhuydee dheebuu baatee booda gizee ol deebuu deemtu saree agartee jee sareen tuni dheebottee akka malee dheebuu keessa arrabni alatti bahee dheebuu keessa ka du'aaf deemtu ka sakaraataaf deemtu saree tana garraan akkumaan an dheebodheetti sareen tun dheebotte jettee akkumaan ani bishaan dhabe sanitti rakkadhee ture sanitti sareen tunis rakkatte jettee kophee isii tan gartee akka gartee buutii jaaniin uummanni faranjii kuni kophee cufaa isii tana fuutee bishaan achi keessa itti neexee fi saree tana obaastee saree san duba du'arra oolchitee sareen sun akka jiraattu goote duba. Wallaahi namtittiin tun waan biraa hin daleene duba. Intalti duraan zinaa dalagu turte tun intalti duraan gartee Maal daleedi? Maallaqa fudhattee irratti zinaa daleedi duba. Duba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sababaa isiin tola olteef sareedhaafi beek, ilma namaatii miti beek, sareedhaaf sababaa isiin tola olteef Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dilii isii ta amma dura isiin zinaa dalagaa turte san wallaahi ani araarameefii jedhe duba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Atummaan rahmata Rabbiirraa muratiin duba. Atummaan garaa Rabbiirraa muratiin duba. Wallaahi anaa taa'ee sitti haasa'u jiru kana wallaahi Rabbiin si jaalata duba. Maybe narra si jaalachuu mala. Maybe Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ati katakkaa hin salaatin arra salaata deebite si jaalata duba. Ati tatakkaa hijaaba hin uffatin arra Rabbi jecha hijaaba uffatte Rabbiin saniin subhaanahu wa ta'aalaa jaalala sii kanna duba. Obboleeyyan koo hundinuu asirra jirtan waa takka hin shakkin akka Rabbi si jaalatu. Mee astaghfirullah jee, wallaahi qalbuma tee keessa waan si dhageeffamuu laale. Araarama Rabbii kadhadhooti. Rizqiitu sitti dhiphate, Rabbii kee araarama gaafadhu. Ilmaan si jallate, Rabbii kee araarama gaafadhu. Biitii gartee belaan dhumu jirti, Rabbii kee araarama gaafadhu. Dhukkubaatu si cinqee, Rabbii kee araarama gaafadhu. Roobaa dhabame, Rabbii kee araarama gaafadhu. Wallaahi summa wallaah, wallaahi maqaa Rabbiitiin siin kakadha, ayni Rabbi kijibaa miti duba. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا. الله أكبر. ربين أبو أرارمك أنا غافر جاب ربين سبحانه جئي مي أمتان أبو أرارم كما ربي ربي ديبئة أرارم ربي بربادا ربين روبا أمامي أنا إسني جابر ويمددكم إسنتين أنجلا سجا بأموال أبين اللي وبنين إلمان اللي يا تا إلمان دبدي بويا جرتو أمتا شنتميف يا تا إلمان دبدي أما سديتميف بويا جرتو والله أبشري هم بوين هن ركتين والله أركتشوف تيسا رحمة رب الرجرا مرتين الدنيا تربدو آخرتي إلمان أتي جالتو إلمان أتي بربادو أركتشوف تيسا دوبا واتك يا دوين دوبا الدنيا تربيتي هن ركتين دوبا هن هرارين والله هن هرارين. أقول لكم إخواني في الله هن هرارنا هن ركتنا هن چنكتنا دلي دبرتي ما تريكا أرارما ديكا دلي دبرتي ما تريكا اتديبو أباتو لدواتي خليسا بديد ليدي إراديبي كل كلاوي شركي إيسي جمع ربي ديبي خي ودوادو صلاتي خي تعرفتو صلاتي والله ربي سجالة دوا. إخواني الأمسخي جهان الرانتا ربي نجالتها جئي ديمي ربي نجيب بجتان ديمي نالكني ويا ربي نعصو سجالة شوباتي هري اتتوبة تتنسي في خن أصوص لا سنجالني ربي هري سيخن ربي سبحانه وتعالى هرين توني أكا أتي جنة ربي سنرى فيزان أبني في دبا فيزان ربي دبا قيا روح سراباتي يو تلتو دليدي قيا سن فيزان جنة أخي الدنيا رتي يو ورا جنة تاتي قيا سن أميتشو يو أتي ورا عذابات تاتي قيا أتي قرتي روح سرابات يو حالي أتي ردو تيسون حال ربي نجالنتي قيا سن دبا فيزان خجنة أمولي أما اللي فيزانك أبدا قام ربي دي بيدوا فيزا ربي سبحانه وتعالى وني سيف هارومسا وني فيزا ربي خنا جنة ربي خنا سيف هارومسا اتسيدا مالي آتي قرتي توبة قفا آتي ديلي راقل الله قفا دبا أنا في ربي جدو نم تكنجرو ربي قفا دبا آتي في ربي جدو نم تكنجرو وني سيدو جرو آتي في هجيتي دبا يو هجينتي تولتي ربين قبسوما جنة خيسا بكسيكا بدوا يو هجينتي هما تقفا قبسمتي عذاب خيسا سيف إيجاتشو جرا دبا يا ربي أبليين خيا والرأس قبتي لقيفة جرو خنا والرأ أمان تنا داوة جرو خنا يا ربي وان براتي في لقيفة جرا أمنهن رحمتك بربادة يوتاتي مري وان براتي في متي يا ربي سوما جتشاف جتشو ما خيوتي ما جتشاف تاني أبسني لقيفة جرا يا ربي وان إسان خدتن هند لقيف يا ربي يا ربي دليت أما تدبرتي أمت أفرتمي درا أمرت شنتم درا يا ربي أبليتي تخوف أفتي تا أبليتي تهجاب ملي أبلي سخية خطكا صلاتين بيني يا ربي أبليين خيا خن دلي رتوري يا ربي إيمان ترجيس يا ربي قرآنا إسان بريج يا ربي صلاة إسان بريج يا ربي توبة قل كله إسانف خني يا ربي أرارم قل كله بريداتي أرارم إيجا أرارم تيف دوبة دي بأني خبدين دلني أرارم كسي خنف Yaa Rabbi, nuti hundaafuu nu araarami. Xiqqaan keenya, guddaan keenya, kan hin diloone hin jiru duba. Yabna Aadam, jee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Yaa ilmaan Aadam, jaa Rabbiin subhaana hadiis al-Qudsii keessatti. Wallaahi, yoo gabroottan kiyya, jee, diliin isaanii haga samii, duumessa samii kana guguddoo osoo taate, jaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam, Rabbiin hadiis al-Qudsii keessatti, diliin teessan osoo waan dachii fi samii keessa jiru tana waliin geesse guddinni dilii. Yoo ati haala Rabbitti shirkii hin gooneen, yaa Rabbi na araarami, Rabbii tokko jira kana araaramu jettee gama Rabbi deebite jaa. Wallaahi, Rabbiin nin araaramaa fi jaa duuba. Yoo gabrichi kiyya gartee dilaawaa ta'e, ara Rabbii tokko kana araaramu jira jee, yaa Rabbii kiyya na araaram jee, Rabbitti imimmaan buusee, yaa Rabbii na araaram jee, Rabbii harkatti ol qabee, wallaahi Rabbiin siif araaramu malee hin taane duuba. Atummaan qalbiidhaan qulqullaa'e. Atummaan dhugaa sanii murannoo qabaadhu duuba. Atummaan Rabbii na jaalatuu jira jettee amannaamu, Rabbii tokko haqatee kan hin gabbaru. Rabbii tokko qofa, isaatu na araarama. Isaatu dilirraa na deebisa. Tana jettee dhugoomsitee amannaan, wallaahi Rabbiin siif araarama. Rabbiin ifirratti murtii godhe duuba. Gabroottan kiyyaani hin miidhu jee ifirratti. Inna Allaha, maal jee Rasuulli alayhi salaam, yaa cibaadii, maal jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam, kunnoo hadiis al-Qudsii keessa Rabbiin, inni harramtu dhulma على نفسي فلا تظالموا. Gabroottan kiyya, jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, ani lubbuu tiyyarratti isin miidhuu ifirratti laguu godheetin jira, ifirratti haraam godheetin jira, isinillee wal hin miidhina, jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wallaahi, ati shirkiidhaan if miidhuu baannaan, ati obboleeyyan kee miidhuu baannaan, ati gartee wanni badiin guddoon ati shirkiidhaan if miidhuudha duuba. Rabbii dhiistee, Rabbii ruuxii tana gartee sii kanne dhiistee, waan biraa gabbaruu dhiisnaan, Rabbuma qofa gabbarraan, Rabbi qofa kana araaramu jettee gama Rabbii deebinaan, wallaahi Rabbiin an siifin araarama jaatuba. Wallaahi, diliin tee amata miliyoona illee haa taatu, ati arraan tana Rabbi tokko jira kana araaramu jettee gama Rabbii deebinaan, wallaahi Rabbiin siif araarama duuba. Haadha jecha kiyyaa miti, kun jecha Rabbiiti subhaanahu wa ta'ala. Ummata al-Islaam, Rabbiin isin jaalata duuba. Rabbiin yoo isin isa qofa gartee gabbartan, gama Rabbii deebitanii, Rabbii qulqulleessitanii, diliirraa qulqulleessitanii, yaa Rabbi nu araarami jettan, wallaahi Rabbiin isin jaaladha jee duuba. Rabbiin ni gammada duuba. Hogguu ati gartee meeshaan takka sirraa baddee, barbaaddee barbaaddee, meeshaa ati akkaan jaalattu, keessaafuu warri Ameerikaa jirtan, paaspoorrii Ameerikaa gizee isinirraa bade, takka social securityn gizee isinirraa badde, bakka seentanii fi bakka itti baatan gizee dhabdan, paaspoorrii dhabamee, paaspoorrii Ameerikaa kun, social securityn, barbaaddanii barbaaddanii, namni tokko kunnoo arkee jee gizee sii fidu, bar nama san waan qabdu hundaa kan nu barbaaddaa fi bar gammachuu keessa. Rabbiin hogguu gabrichisaa irraa badee, bar namni tokko gizee badii dalaguu, gizee if wallaalee, Rabbii kana wallaalee badii dalagu, bar akkuma nama badeeti, akkuma nama meeshaan irraa baddeeti. Gabrootan Rabbi gizee Rabbi irraa badanii gama Rabbii deebi'an, wallaahi gabrichi Rabbii gizee meeshaan takka isaaf deebite hedduu gammadu san, san dara Rabbiin gammadee jira. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam, akka Rasuulli alayhi salaatu wassalaam kunno hadiisa tokko keessatti, namtichi if wallaalee gammadee mirqaanee haga gartee Rabbii isaa maqaa yaamuu irraanfatee dogoggoree, Rabbiidhaan gabricha kiyya je innaa mirqaana wallaala gammachuu keessa gartee meeshaan osoo deemuu, imala deema namtichini, gaalli kun xiqqoo dadhabee, inni kun muka jalaan ciise jee gachiise. Gaalli sakaalliin inni itti sakaale sun, haadni itti hidhate sun, haada san hiikkatee baafatee deeme. Meeshaan qoonqoon isaa, meeshaan isaa, sinqiin isaa ta karaa inni silaa itti deemu, imala itti deemu, achi gaala gubbaa jirti duuba silaa. Kana duuba huggurri waa ka'u dhabe, meeshaa gaala dhabe, bakka kana seene wareere namtichi. Meeshaan sinqiin isaa achi jira jirti, meeshaan inni barbaadu wala paaspoora jeenga, social security Ameerikaa tana jeenti, waan san daroonii olii achirra ture duuba. Dubarra maal jee beektaa? Osoo barbaadu, osoo barbaadu, Rabbiin subhaan gaala san mul'iseef duuba. Gammachuu keessa if wallaalee Rabbiidhaaf hin galata galche jee Rabbiidhaan, anta abdii wa ana rabbuk jee duuba. Yaa Rabbii kiyya, siitu Rabbii kiyya, ani gabricha keetii, silaa akkas jechuu fedhe. Akkas jechuu dhiisee irraanfatee if wallaalee gammachuu keessa qalbiin sha'a jettee maal jee, ati gabricha kiyya, ani Rabbii keeti jee Rabbiidhaan subhaanahu wa ta'ala. Rasuulli maal jee hadiisa kana keessatti? Fulaan ibnu fulaan khaxaa, abalu gurbaan suni ni dogoggoree shirkii dalagee illee hin jenne. Maaliif inni itti fedhee hin jenne jechisan wallaalarraa jee, gammachuurraa jee. Duba Rasuulli maal jee mahayyirratti? Akka namticha kanaaf gaalli isaa, meeshaan isaa mul'attee hedduu gammadeessan, wallaahi akkuma gabrichi Rabbi akkasi gammadu san, Rabbiin sanii ol hogguu gabrichi Rabbi, gabrittiin Rabbi dilii dhiistee gama Rabbii gisee deebitu, wallaahi sanii ol Rabbiin gammada jee. Sanii ol gammachuun isaa hogguu anaa fi ati gama Rabbii deemnu, hogguu shirkii dhiisnu, hogguu zinaa dhiisnu, hogguu kijiba dhiisnu, hogguu haraam nyaachuu dhiisnu, hogguu farshoo dhiisnu, hogguu badii takka dhiisnee gama Rabbii deebinu, wallaahi wanni sanii ol Rabbii gammachiisan jiru duba. Allahu akbar. Rabbiin si jaalata duba. Hiree anaa fi atiif kannee ammaan tana mee harka ol qabadhaa, yaa Rabbi nu araarami. Mee harka ol qabadhaa obboleeyyan. Mee harka ol qabadhaa. Yaa Rabbi, dilii teenya ta beekaa daleenee fi yaa Rabbi ta dhoysinee daleenee hunda, yaa Rabbi nu araarami. Aboo mee harka ol qabadhaa. Ramadaanni baatuma 3 hafe, baatuma 4 hafeef dhufuudhaaf. Mee arra Feebruurii keessa jirra. Feebruurii, Maarchi, Maarchi booda Apriilii. Yaa Rabbi, warra Ramadaana kana dhaqqabee soomanu yaa Rabbi nu godhi duba. Yaa Rabbi, warra Ramadaana as deemu jiru kana soomane, Ramadaana san boodallee dhufu yaa Rabbi warra soomanu nu godhi duba. Kasan boodallee yaa Rabbi amata dhibbaantamaan warra Ramadaana adda addaa baatii amata adda addaa hunda soomanu yaa Rabbi nu godhi duba. Yaa Rabbi, hiree warra as gubbaa na dhaggeeffachaa jiru, warra daawwachaa jiru kana hunda, warra ala jiru hunda, warra gama kee deebi'e, ka karaa kee hin deebi'in hunda, yaa Rabbi gara geenu karaa kee nu deebisi. Yaa Rabbi nu araarami. Warra Ramadaana kana keessatti dilii amata dabartee hunda keessatti araaramtuuf nu godhi. Warra Leeylatul Qadri qunnamu nu godhi yaa Rabbi. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, lootarii Leeylatul Qadri san nuuf baasi yaa Rabbi. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, si kadhanne. Yaa Rabbi, dilii teenya ta beekaa, ta wallaalaa, ta dhooysinee, ta mul'isnee yaa Rabbi daleene sana hunda yaa Rabbi nu araarami. Yaa Rabbi araaramaan suma. Yaa Rabbiin isin haa jaalatu. Isin jaalannaa nu jiraattanii haga kana haga arraan booda toobaa heddummeessinu, istighfaara heddummeessinu, Rabbi nu jaalata. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Naa jiraadhaa, turtii gaarii.